بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجارح. بالله كم تستطب. Bara baraan dhufaa waan qalbii na cabsu dadhabee amma faa an hoggayyuu obsu Danda'een jallisu yoomuu siif hin tumsa siitu jaalala saba lammiif gosa ati naaf garoodha agartuu ijaati osoo lubbuun jiru jarri waa si jetti osoo lubbuun jiru jarri waa si jetti. Ana lubbuun jiru abad kun hin ta'u shirri jaahiliyyaa yoomuu galman ga'u. سيدنا رسول ياسين خيتي قلبي توجتي وهند أولدتي حبيبنا رسول ياسين خيتي قلبي توجتي وهند أولدتي سينانك أدولا دوميسين دفيسو إن danda'u maqaa si dur'isu maqaan keettu kamuu tuuhin baada malee wallahi ya nabi mustafa jaalalli. سيدنا محمد، سيدنا محمد، سيدنا محمد يا رسول الله، سيدنا محمد، شفيعنا محمد، رجالنا محمد. Sanadii. أمة الصحابة ويجابين يسخاني baay'ee nama dhiba. Qalbii na boojitee seenaan khubaybanii foon isaa jijjiran mukatti hidhanii. Foon isaa jijjiran mukatti hidhanii osoo lubbuun jiru laalaa dandamsiisan sila nabii dhufee buuse bakka isaa. Ija qubay osoo na jabatee waan keessa jirturra. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Obboleettii obboleessa kiyya, share godhi, share godhi. ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Qofti keessanuu إن شاء الله تعالى sagantaa bareedduu sagantaa kana إن شاء الله share godhuudhaan obboleettii keessan biraan gaa. Sa'aallee hin qabnu, ni eegalla إن شاء الله. Arguun danda'u qoreenii sadriu. سيدنا رسول ياسين خيتي وعليكم السلام. وهند أولدتي حبيبنا رسول ياسين خيتي قلبي توجتي وهند أولدتي Yaa ergamaa guutuu anan kinan qabne sadarkaan oliigaa anaa munda qabne. Nama biraanisi أنبياء جالي إمام الأنبياء إلهي سيفي. وعليكم السلام ورحمة الله. Abbaana guddisee nabii sin jaaladha isaan ol caalchisee حبيبي مصطفى النبي جلته خيساه ركبه يهمتم تكنتو. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، ويا أختي في الله، ويا أخي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Sagantaa teenya insha Allah ta gaafii ta deebii insha Allah gaafiilee asirraa isinii qophootte insha Allah ta guyyaa har'aa irratti hirmaadhaa. Share godhaa obboleeyyan keessan biraan gahaa. Insha Allah ni eegalla gaafii lallaaftuu gaafii hubannoo diin akka karaa laafadhaan irraa hubannu baarakallahu fiikum gama whatsaappiitiin gama imootiin bilbiluudhaan insha Allahu ta'ala akka gartee irraa qooda fudhattan abdii qabna baarakallahu fiikum insha Allahu ta'ala Akka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan keessan biraan khayrii gartee carraaqqadhaa nama hin dhagahin dhageessisaa insha Allah sagantaan tun guyyaa har'aatiif haaraa waan taateef sagantaa ganama deemuu turte insha Allah sa'a tanallee eegalle baarakallahu fiikum ni eegalla. Aaya. Salaamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Okay. Insha Allahu ta'ala obboleettii tiyya obboleessa kiyya gaafiin tiyya ta'arraa yoo rabbi fedhe gaafiin takkaffaadhaa waan jettu salaata gaafii takkaffaadhaa salaata isii keessatti ruku'ni walaa sujuudni hin jirre salaata tamiya Salaata isii keeysatti rukuu'nii fi sujuudni hin jirre salaata tami? Gaafiin filannoo qabdi. A. Salaata khusuufaa B. Salaata duhaa C. Salaata janaazaa Assalaamu alaikum warahmatullah. Hello? Hello? Aya. Barakallahu fikum. Masha Allah. Salaata isii keessatti ruku'ni sujuudni hin jirre salaata tami? Masha Allah. Shukrii Muhammad. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirra jirtu? Nagaa nagaa jira. Baga nagaan dhufte insha Allah. Gaafii dhaggeeffattee ta duraa? Ee gaafii ammaan tana jettan tana ka boodarra ta waa'ee salaataa tan. Ee salaata isii keessatti rukuu'ni hin jirre, sujuudni hin jirre salaata tami? A. Salaata kusuufaa B. Salaata duhaa C. Salaata janaazaa. A. Salaata janaazaati. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar rabbi sirraa haa jaalatu insha Allah gaafii lammadaa insha Allah carraa lama sii kanna gaafiin lammadaa akki jettu salaata witriidha Ayyee. salaanni witriidha murtiin isiidha islaaminnaa keessatti maali a waajiba b jaalatamtuudha c sunnaa jabduudha C. Sunnaa jabduudha. Sunnaa Maasha muakkadaa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Takbiir. Allahu akbar. Allahu akbar. Jazakallahu khairan Abdul Basit. Rabbi sirra haa jaalatu. Bikka ati jirtutti Rabbiin nagaha Rabbiin si haa godhu. Niyyaa tee Rabbi si haa guutu. Muraada kee Rabbi si haa guutu. Amiin. Waan ati jaalattu cufa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala harkarra si haa kaa'u. Jazakallahu khairan. Allahu akbar. Maasha Allah. Amiin amiin amiin. Maasha Allah jennaan obboleessa keenya gaafii lammadaati fi gaafii takkaffaa gaafii lammadaa obboleessi keenya yaalii bareeddu godhe Maasha Allah salaata isii keessatti ruku'aa fi sujuudni hin jirre salaata tamin je'e Maasha Allah obboleessi keenya ni yaalee akka ajaa'iba deebise gaafiin lammadaa Salaata salaatni witriidha isiin A. Waajiba B. Jaalatamtuudha C. Sunnaa jabduudha kanallee ni yaale Allahu akbar maasha Allah maasha Allah gama gaafii sadaffaadha yaana insha Allah salaamu alaikum warahmatullah Salaamu alaikum Obboleessa keenya hin dhagahamtu deebisi. Haaya maasha Allah obboleettii tiyya obboleessa kiyya akka bifa laafaadhaan amantii tante hubannoo irraa arkattu insha Allahu ta'ala. Salaamu alaikum. Hello? Okay. Hin dhagahamu. Haaya gaafii sadaffaa ceena. Baarakallahu fiikum. Gaafii sadaffaadhaa obboleessa kiyya hin dhagahamu dhiifama. Gaafiin sadaffaadhaa salaanni janaazaa salaanni janaazaadhaa takbiirtaa meeqa qaba? Salaanni janaazaadha. Salaamu alaikum warahmatullah. Hin dhagahamu. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan jirtu. Baga nagaan dhuftan. Nagaa. Baga nagaan na eegdanii. Maasha Allah. Gaafii sadaffaarra geenye jirra. Hayee gaafii kan keessan kan lammaffaadhaa hin dhageenye kan tokkoffaadhaa dhageen ture. Okay. Gaafiin tokkoffaadha salaanni isii keessatti waa rukuun hin jirre. Aya rukuun hin jirre, sujuudni hin jirre salaata tamiya. A salaata kusuufaa, B salaata duhaa, C salaata janaazaa. Caadha caa salaata janaazaadha caa. Takbiir Allahu akbar Allahu akbar. Gaafiin lammadaadha salaata witriidha salaanni witriidha hukmiin isiidha murtiin isii islaama keessatti maali isliminaa keessatti A waajiba B jaalatamtuudha C sunnaa jabdu. Caa sunnaa jabduudha. Allahu akbar Allahu akbar maasha Allah. Haya gaafii sadaffaa carraa dhumaa sii kanna salaanni janaazaadha takbiirtaa meeqa qabdiya? A takbiirtaa 5, B takbiirtaa 6, C takbiirtaa 4. Takbiirtaa 4. Allahu akbar Allahu akbar ya Allah ya Allah ya Rabbi gurbaa kana naa milkeessi ya Rabbi niyyaa isaa naa guutiif ya Rabbi hamtuu irraa naa qabi ya Rabbi riskii isaa ya Rabbi walitti dhaabiif ya Rabbi waan inni niyyatee biyya isaa irraa ba'e cufa ya Rabbi harkarra naa kaayi ya Rabbi ilmii naa barsiis ya Rabbi riskii naa kanniif ya Rabbi fayyaa naa kanniif ya Rabbi gurbaa kana galmaan naa ga'i ya Rabbi nama nagahaan dalagatee carraaqqatee biyya isaa keessatti waa gad dhaabbatu yaa Rabbi naa godhi. Yaa Rabbi warra masjiidaa ahlu taqwa yaa Rabbi warra gartee sodaa kee qabu yaa Rabbi naa godhi. Jazaakallahu khayran. Maasha Allah. Maasha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Obboleessa keenya Abdoo Sheek Kamaal networkiin kan kee dhagahamaa nuuf hin jiru baarakallahu fiik salaa guyyaa okay gaafii afraffaa keenya jirra gaafiin afraffaadha islaamummaa keessatti isliminnaa keessatti murtiin hijaaba dubartiin uffatuudha maali? Salaamu alaikum warahmatullah. Hello? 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 Okay. Namni biraa inshallah carraa kannina gaafii afuraffaa irra jirra. Gaafiin afuraffaadha. Salaamu alaikum warahmatullah. Allahu akbar. Hin dhagahamu obboleessa keenya gaafii afuraffaadha neetworkiin keessa yoo badaa ta'e gama WhatsAppiitiin bilbila gama imootii yoo hin dhagahamne gaafiin afuraffaadha islaamummaa keessatti murtiin takkaa'uu hukmiin hijaaba dubartiin uffatuudhaa maali? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. A jaalatamaadha. B sunnaadha. C fardiidha takkaahuu dirqama. Eenyutti jaalatama? Maasha Allah, maasha Allah. Salaamu alaikum warahmatullah. Hello? Maasha Allah, maasha Allah. Gaafii afraffaa irra jirra. Sheer godha. Sagantaa akka bareedduu tana. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sa'aa isin feetan hin dhufne mi amma? Ee dhuftan maasha Allah baga nagaan nu dhuftan rabbi umrii keessan nuuf haa Aamin ya Allah. Ya Aamin ya Allah. Okay. Gaafii sadaffaa fi ta afuraffaa waliin deebista. Deebitee jirti laakiin ammoo yoo hin dhageenye ni deebista jechuudhaafi salaanni janaazaadhaa takbiirtaa meeqa if keessaa qabaaya? A 5 B 6 C 4. Afuri. Allahu akbar maasha Allah ukti tiyya gaafiin afuraffaadha islaamummaa keessatti murtiin hijaaba dubartiin uffatuudha maali? A jaalatamaadha B sunnaadha C fardiidha. Fardiidha. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar ya Rabbi ya Allah ya Rabbi ya Allah ya Rabb. Yaa Rahmaan, yaa Aziiz dandeettii qabdu yaa Rabbi intala tana yaa Rabbi naa gammachiisi. Yaa Rabbi naa gammachiisi. Yaa Rabbi niyyaa isii naa guutiif. Yaa Rabbi niyyaa isii naa guutiif. Yaa Rabbi gartee waan isiin jaalattu cufa ta kheyri yaa Rabbi naa kanniif. Yaa Rabbi hamtuu irraa naa qabi. Yaa Rabbi hamtuu irraa naa qabi. Jazaakillaahu kheyran. Rabbi si haa gammachiisu. Aamiin. Maasha Allah. Maasha Allah. Jazaakillaahu kheyran. Maasha Allah, Maasha Allah, ikhwaanii fillah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa haa jaalatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Maasha Allah waa meeqa baranne? Waa afur baranne. Takkaffaa qaceelloo qabadhu salaata salaata isii keessatti sujuudni hin jirre yaa warra dhiiraa dubartiin yeroo hedduu salaata kanarratti hin hirmaattu dhiiratu irratti hirmaata qaceelloo dhaqasi nama gartee salaata Kada osoo salaatanii jilba qabatu jira hogga Allahu akbar imaamni jedhe. Ka gartee osoo salaata kana salaatanii rukuu'a sujuuda gabbu'u jira dogongora salaata isii keessatti rukuu'n hin jirre. Si galee rukuu'an qabdu. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha? Egaa alhamdulillah. Okay, gaafii shanaffaa irra jirra. Jazakallahu khairan ni yaalta. Ni dhageessa? Nagaa. Gaafii shanaffaa irra jira. Gaafii shanaffaa waan jettu hukmii takkaahuu murtiin weelkaa weelkaa warqiidhaa dahabaa takkaahuu meetaa keessatti dhuguun shari'aatti akkamiin laalamti jetti. A. Ni baqqaa ni gaha. Dhorkama dhorkama. Obsi obsi obsi. Filmaata si hima. Oye obsi. Jazakallahu khairan. Weelkaa dahabaatii fi meetaa keessatti dhuguun A. Ni baqqaa ni gaha. B. Haraama. C. Jibbamaadha. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Maasha Allah gaafii takka sii dabalaa salaata isii keessatti ruku'ni sujuudni hin jirre salaata tam Salaata janaazaa. Okay Maasha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nijaati Rabbi si haa guutu Rabbi sirra haa jaalatu sin jenna jazakallahu khairan Amiin. Maasha Allah. Haya gaafii shanaffaalleen akkana deebite gaa. Allahu akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Haya gaafii jahaffaarra jirra gaa. Gaafiin jahaffaadhaa qaceelloo caqasi. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naa qabdanii fayyaadha? Fayyaadha alhamdulillah. Maasha Allah. Gaafii jahaffaarra jirra insha Allah ni yaalta. Ayyee. Okay. Bishaan bahara bishaan baharaatiin udu'achuun murtiin isiidhaa shari'aa keessatti akkami? A. Makruuha jibbamaadha. B. Haraama. C. Halaala. Jibbamaadha. Okay, hin harkanne. Yaal. Halaala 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 yoo taate gaa. Hin sodaatin gaa ja'i. Halaala halaala. Ee bishaan baharaatiin gartee nabiidhaan waan jedhanii sallallahu alaihi wasallam nuti gartee Doonii yaabbannee bahara keessa yaana, bishaan gartee ka dhuuynu, bishaan dhugan xiqqaa faa fudhatanii deeman, yeroo bishaan kana gartee itti haajamanii, bishaan bahara irraa ni udoonnaa jennaani, ee udoodhaadha jeen. Kanaafuu maal jechuudha? Halaala jechuudha. Jazaakallahu khayran. Baarakallahu fiik. Maasha Allah. Haaya, gaafiin jahaffaadha, bishaan baharaatiin wadda'achuun halaala. Maasha Allah. Gaafii torbaffaadha. Haya. Salaamu alaikum warahmatullah. Haya obboleessa keenya hin dhagahamu gaafii torbaffaarra jirra. Masjida Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Okay. Hin dhagahamu. Gaafii torbaffaadhaa haya. Masjida masjida irratti qabrii ijaaruun Salaamu alaikum warahmatullah. Okay. Gaafii torbaffaadha akkaneetti. Masgiida irratti qabrii warra gaggaarii warra saalihtootaa jaaruun murtiin isiidhaa maali? A. Ni baqqaha ni gaha. B. Hin baqqa'u haraama. C. Jibbamaadha ya. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Hello. Salaamu alaikum. Okay. Gaafii torbaffaadha. Namni yaaluu danda'u haa yaalu. Masjiida masjiida irratti gar, mas, qabrii warra gaggaarii qabrii warra saalitoota irratti masjiida jaaruun akka shari'atti akkamiin laalamaaya? A. Homaan qabu ni baqaa. B. Aya. Hayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Ayyee gaafii itti fufaa. Okay, masjida qabrii warra saalihtootaa irratti masjida jaaruun akka shari'aatti ni baqqa ni baqqa akka shari'aatti hukumiin isaa maaliya? A. Ni baqqa'a humaan qabu. B. Hin baqqa'u haraama. C. Makruuha jibbamaadha. Haraama. Okay, maasha Allah. Qabrii warra gaggaarii, qabrii warra saalihtootaa, qabrii gartee warra ambiyoota irratti illee ta'u masgida jaaruun warra gaggaarii akka gartee ummata nabiyyillaahi Nuh kana jechuudha. Qabrii jaaruun, qubbii jaaruun masgida keessatti, qubbii keessatti nama awwaaluun dhorkaa qabrii irratti masgida jaaruun takkaa hoo qubbii jaanii jaaruun. Jazaakillahu khairan. Ayyee jazakallah. Maasha Allah. Haya, qabrii warra gaggaarii saalihtoota ja'anii qabrii irratti qabrii gubbarratti masgida jaaruun dhoorkaadha. Haya, gaafii saddeettaffaati. Allahu akbar. Maasha Allah. Hedduu takka gartee nama gammachiistan. Baarakallahu fiikum. Baarakallahu fiikum. Dubartiin teessan, dhiirti teessan, maasha Allah. Barakadha. Rabbi barakaa isin haa godhu. Gaafiin saddeettaffaadha. Yeroon yeroon gartee muqiima nama gartee ganda jiru nama gartee safara jiru osoo hin ta'in ganda jiru kophee gubbaarra gartee haquu danda'u yeroon isiidhaa akkamiya? A. Guyyaa tokko B. Guyyaa tokkoo fi halkan tokko C. Halkan sadii. Salaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Boona. Masha Allah. Booni akkas. Boona. Masha Allah. Hin dhageessami? Okay. Laal yeroo gartee nama imala jiru osoo hin ta'in nama ganda jiruuf kophee gubbarra haquun yeroo isaa isaa baqqa'u yeroo hagami? A. Guyyaa tokko B. Halkan tokkoo fi guyyaa tokko C. Halkan sadii. Halkan tokkoo fi guyyaa tokko. Allahu akbar Allahu akbar maasha Allah maasha Allah barakadhu rabbi sirra haa jaalatu jazakallahu khairan jazakallahu khairan maasha Allah. Amiin amiin amiin. Maasha Allah. Arraan tana gartee warri dhiiraatis obboleeyyan keenya warri dhiiraa nuti akkami jalaa hafnaa obboleeyyan keenya ka gartee dubartootaa gartee isaan qofaat yeroo hunda gaafii deebisaahi nutilleen gartee jalaan hafnuu ja'an fakkaatti. Maasha Allah warri dhiiraa hedduu tattaaffii godhaa jiran har'a warri dubartii hedduun agarreehu. Maasha Allah. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah baga rabbi nagaan si fidee carraa bareedduu gaafii saglaffaa irra dhaqqabatte. Ishee. Okay. Joollee xixiqqishoo isaanii ganna meeqaatti salaatatti ajajaniya? A. Ganna 9 B. Ganna 7 C. Ganna 11. B. Ganna 7. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Barakallahu fiik. Maasha Allah, Rabbi sirraa haa jaalatu. Gaafii Jazakallahu gaafii khayran yaa. takka sii deebisa, takka sii dabala. Ishi ishi. Gaafii kurnaffaadha. Haaya. Haaya, gaafiin kurnaffaa waan jettu tuni filmaatan qabdu. Suuraa Qur'aanaa keessa suuraa Ishee. Qur'aanaa ta isii keessatti Zul Qarneyniin dubbatame suuraa tamiya? Okay. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum warahmatullah. Obboleessa keenya neetworkiin kee hedduu nama rabbashan sa'a, maasha Allah, hin jiru, hin dhagahinyu. Barakallahu fiik siin jenna. Haaya, Allahu akbar. Gaafiin kurnaffaadha. Allahu akbar. Ummu Yaaya, maasha Allah, Rabbi sirraa jaalatu. Ummu Yaayaan gama koomantiitiin deebistee jirti. Ummu Yahya. Ummu Yahya, maasha Allah, obboleettiin teenya illeen asiin ni yaalti. Ummu Yahya achiin gama koomantiitiin harkattee jirti. Haya, suuraa isii keessatti Zulqarneyniin dubbatame suuraa tamiya? Suuratul Kahf. Suuratul Kahf. Allahu akbar. Rabbi sirra haa jaalatu. Warra gartee guyyaa jum'aa hunda Suuratul Kahf qara'uu Rabbi laaffiseef Rabbi si haa godhu. Aamiin, Allahumma aamiin. Maasha Allah. Rabbi sirra haa jaalatu. Jazaakillahu khayran. Maasha Allah jennaan obboleettii teenya. Suuratul Kahf. Gaafiilee hunda irra deebina. Insha Allah. Gaafiin itti aantu, gaafiin arraaf dhiyaatte kudhani xumuramtee jirti. Walaakin boonasa takkaa'u irra buusaa akkanumatti gartee isinii kannu isinii dabala gaafii haga shanii. Maasha Allah. Rabbi isin irra haa jaalatu. Gaafiin 11ffaa suuraa Qur'aanaa suuraa Qur'aanaa meeqaattu harfii sadiin eegala? Suuraa Qur'aanaa keessaa suuraa meeqaattu harfii Qur'aanaatiin eegala? Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum warahmatullah. Haluu? Haloo? Okay. Hin dhagahamu. Haya. Tun ammoo filannaa qabdi. Gaafiin xiqqoo waan jabduu taateef. Suuraa Qur'aanaa keessaa suuraa meeqaattu harfii sadiin eegala? Isinii galaami? Fakkeenyaaf, alif, laam, miim, harfii akkana akkanaa tanaan eegaltu suuraa meeqaa? Hello? Hello? Okay. Hin dhagahamu. Suuraa Qur'aanaa keessaa suuraa meeqaattu harfii sadiin eegala? Maasha Allah. Obboleessa keenya, osoo gartee nuti wantaa hun kaahin, maali maqaan isaa, naa himi, haga filmaata hun kaahin deebise. Abdii Nuuraddiin. Jazaakallahu khayran. Haya. A. Suuraa 15. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salam. Akkam, nagaa jirtu? Nagaa, fayyaa, Sheekh. Maasha Allah. Haya. Alhamdulillah. Gaafii 11ffaa irratti gaa Rabbi si dhaqqabsiisee dhufte. Dhufe. Okay. Suuraa Qur'aanaa tagartee harfii sadiin, harfii muqaxxaa, alif, laam, miim faa dhaan eegaltu Qur'aana keessa suuraa meeqa jira yaa? A. Suuraa 15, B. Suuraa 11, C. Suuraa 13. 13. Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Suuraa 13 nama lamaat deebisee, obboleessi keenya tokkolleen asirraan deebisee jira. Maasha Allah, Rabbi sirra haa jaalatu, Rabbiin niyyaa tee si haa guutu sin jenna. Jazakallahu khayran. Jazakallah. Maasha Allah. Galatoomaa. Hayye. Haya, gaafiin 12ffaa, 12ffaa irra geenye jirra. Allahu akbar. Cufti keessanuu jazakumullahu khayran. Rabbi isinirraa haa jaalatu. Niyyaa teessan Rabbi isinii haa guutu. Muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Allahu akbar. Gaafii. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Jirra, jirtu? Ayya ayya, akkam jirta, Sheekhin? Maasha Allah. Gaafii 12ffaa irratti dhufte, 12ffaa irra jirra. Ayyee. Maasha Allah. Haya. Bara ummanni muslimaa bara kam keessa sanama takkaahuu xaaguuta gartee takkaahuu gartee footoo gartee Makka keessa turte bara kam keessa caccabsaniya? Bara hijira irraa si himaatu. A'a, yeroon sun yeroo maal jaamti? Yeroon sun maal jaamti? Yeroon isaan seenan sun. Fatii Makkaa, Fatii Makkaa guddoo. Allahu akbar. Sanamni sun meeqa ture? 360. Allahu akbar. Takbiir. Maasha Allah. Maasha Allah. Rabbi sirra haa jaalatu. Okay. Gaafii takka itti sii dabalaa, salaata isii keessatti jilba qabachuun hin jirre, sujuuduun hin jirre salaata tami? Salaatul janaayiz. Raka'aa salaata janaazaa keessatti takbiirtaa meeqa jira? 4. Maasha Allah. Haya. Gaafii takka si hafe amma. Haya. Ayyee. Salaata witriidhaa murtiin isiidhaa Islaama keessatti maali? A. Waajiba, B. Jaalatamtuudha, C. Sunnaa jabduu. Sunnaa jabduu. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi sirraa haa jaalatu, Rabbi sirraa haa qeebalu. Jazaakallahu khayran. Galatoomi siin jenna. Amiin, amiin, amiin. Maasha Allah, maasha Allah. Okay. Gaafii 13ffaadha. Assalaamu alaikum warahmatullah. Alaikum salaam wa rahmatullah. Maasha Allah. Gaafii 13ffaa irra dhufte. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra bakka khayrii cufatti hirmaatu Rabbi si haa godhu. Amiin yaa Rabbi. Okay. Gaafii waan jettu, salaata dura ummanni muslimaa gaafa qiblaa Beeytal Maqdis irraa gama Makkaadhaa sahaboonni jijjiiran salaanni isaan salaatan salaata kamiya? A. Salaata Asrii, B. Salaata Zuhurii, C. Salaata Subii. Salaata Subii. Okay. Gaafii sirraa jijjiiran harkanne. Okay. Haaya. Salaata Asriiti. Maal jette? Salaata Asrii. Okay, jazakillahu khairan. Amma gana huno harkattee jirta. Salaata asriidha sahaboonni gartee dura ka salaatan salaata asriitiya. Gaafiin itti aantu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala intala khayri Rabbi si haa godhu. Gaafiin itti aantu salaata, okay. Islaamummaa keessatti hijaabni murtiin isaa maali? A. Jaalatamaadha. B. Sunnaadha. C. Fardi. Fardiidha. Maasha Allah. Jazakillahu khairan. Haya, ta macarrashaa takka irra sii kaaya. Bishaan baharaatiin wadda'achuun murtiin isaa maali? A. Jibbamaadha. B. Haraama. C. Halaal. Bikka bishaan hin jirti wuduutin halaal, ustaaz. Bishaan jiraatus jiraatu baatullee wudu'achuu dandeessa. Jazakillahu khairan. Halaal. Maasha Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala niyyaa kee Rabbi si haa guutu. Amiin yaa Rabbi. Muraada kee Rabbi si haa guutu. Amiin. Hamtuu gartee garagaraa ta gartee ta shayxaanaatii fi ta ilma namaallee Rabbi sirraa haa qabu. Amiin. Nama khayrii caqasu, nama khayrii gartee guddisu, nama khayrii cinaa dhaabbatu, nama gartee bikka khayrii malee, seenaa ajaa'ibaa takka isin cufaafuu himaa inshallah, atilleen cufii na dhaggeeffadhu. Wallahi seenaa kana seenaa ajaa'ibaati, dubartoonni keenya boonuu qabdan tanatti isin laallatti. Saahibu tuffaah. Saahibu tuffaah namni hin beeyne hin jiru na fakkaata. Ulamaa'ii dabarte keessaa nama ajaa'ibaati. Osoo oyiruu wayii bira dabruu saahibu tuffaan beela'e, kara deema. Beela'ee jennaan tuffaa takka tagartee oyiruu keessaa haadho irraa gabbuutee lafatti arkee tuffaa san fuudhee nyaate. Walaakin inni waan takka yaadee ture. Tuffaahaan inni nyaate tun anaaf haraama, guyyaa qiyaamaa Rabbiin irraa na gaafata. Sodaa Rabbii beeki. Akkaan Rabbi sodaata. Je'eeti itti dhagahamtee tuffaaha san lafaa fuudhee eega nyaate boodarra hayyamsiifatuun qabaa, haqa namaan nyaateeya. Nuti ammoo hedduun keenya, irra hedduun keenya haqa namaa nyaatuun nu bira salpha zamana ammaan tanaa. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama ajaa'ibaati. Saahibu tuffaah kana oyiruu seenee namticha oyiruu keessa jiruun, "Aboo, tuffaah tokkon lafa arkee nyaadhe, haqa keeti, oofii naa godhi," jeen. Warra haqa Rabbiillee eegu Rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam. Maasha Allah. Okay. Gaafii meeqaffaarra jirraa? 12ffaa. Okay, gaafii 14ffaa. Okay. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti Beytul Atiik jedhee dubbate. Beytul Atiiqiin kuni beeytii kami? A. Beytul Maqdis. B. Madiinaa. C. Masjida Haram. Baitul Maqdis. A. Okay. Beytul Atiiqiin Beytul Maqdisi? Okay, yaal. Masjidul Haram. Masjid al-Haram, masha Allah. Talammada irratti harkattee, jazakallahu khairan, Rabbi sirra haa jaalatu. Insha Allahu ta'ala gaafiin itti aantu, salaanni gartee ruku'aa fi sujuuda hin qabne salaata kami? Salaata janaasa, gisee namni du'e irra salaatan. Masha Allah, Rabbi sirra haa jaalatu. Jazakallahu khairan. Amiin, amiin, amiin. Walaka. Masha Allah. Duuba seenaati jetti haa fufu. Salaamu alaikum warahmatullah. Okay, seenaan eegale itti haa fufu. Kana waan je'een duuba, abbaan ooyiruu tanaa anaa miti. Ooyiruu tana abbaa qabdi, bika akkana akkanaa jira, deemi je'een. Yaabbii isaa fe'atee abbicha bira dhaqe. Yeroo abbicha bira dhaqu abbichi waan je'een, si tuffaa tokko beelahee lafa harkee nyaadhe, oofii naa godhi jennaan, oofii siin godhu jeen, haqa kiyya nyaatte. Allah, yaa ummata, mee laali, ummanni sun sodaa Rabbii ka isaan qaban haqa namaa ifirraa eeggachuu keessatti. Yaa Rabbi, warra haqa namaallee ifirraa eegga Rabbi taasisi. Sodaa Rabbii ka isaan qaban, yaa Rabbi, warra waan dubbatu kanallee itti hojjetu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, warra salphatuu miti, warra najjahu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, warra kheyrii gartee gurguddoollee carraqatu yaa Rabbi nu taasisi. Kana duuba sharxii irra kaaye, yoon waan an siin jedhu kana goote ofii sii godhaa jeen. Allahu akbar. Mee maalin godha? Atumti gartee ofii naa goonaan mee maalin godha jeen. Kana duuba intala takkan qaba, sharxiin. Intalti tiyya tuni ijan qabdu bal'aadha. Harkan qabdu, harki isii gartee lameenu muramaadha. Gurran qabdu, gurri isiin dhagahu. Arraba isiitun dubbatuu hin dandeessu. Intala tana yoo ati naa fuute, yoo naa aruuza godhatte, yoo intala tana naa fuute, haqa san ofiin sii godhaa jeen. Dubbii akkaan nama dhibdu, yaa ikhwaani, dubbii akkaan nama suukanneessitu, intala harka hin qabne, intala ija hin qabne, intala hin dhageenye, intala dubbachuu hin dandeenye, intala tana fuudhuu deema bar. Ammoo inni waan takka yaade. Wanni inni yaade maal? Ibidda jahannam sanirra intaluma tana fuudhuu wayyaa ka ja'u yaade. Walii galan intala fuudhu irratti. Aruuzni diggifamee, aruuzni galee, inni mana isaa jira. Akka shari'atti gaa manatti intala namaa fidanii, intala fidaniif. Yeroo intala fidan, maasha Allah, intalti bareedduu bareedduu ajaa'ibaa. Harkaallee ni qabdi. Ijaanillee ni garti, gurraanillee ni dhageessi, afaanillee ni dubbatti. A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Aboo, tuni wa anaa miti. Tun wa anaafii miti, tuni garteen bakka biraa dogongoraani bakka biraa dhufe jennaan, laabbadhu jetteen. Akhi, jaarsa kiyya, habiibii, aabboon bar wanni inni akkas siin je'eef maali beeytaa jetteen. Mee taa'i jetteen, ati jaarsa kiyya, abbaa manaa kiyya, aabboon wanni akkas siin je'eef ani halaala malee haraama dhaggeeffadhee hin beeku, ani bikka halaalaa malee bikka haraamaa dhaqee hin beeku, ija tiyyaan haraama laalee hin beeku, gurra kiyyaan بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.